بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه، أما بعد. Obboleewwan Islaamaa, kutaa kanaa fi kutaa aanu keessatti akkamitti Ramadaana simachuu qabna, akkamitti Ramadaana simanna jechuu waliin laalla jechuu. Ramadaanni ji'a guddaa, ji'a sadarkaa guddaa Rabbi isaa kenne akka ta'e kutaalee adda addaa keessatti waliin laallee jirra. Mee ji'a guddaa kana, ji'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala sadarkaa guddaa isaa kenne kana akkamitti simannaa akka jedhu waliin laalla jechuudha. Soomni agartee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuha alladhiina aamanuu kutiba alaykum as-siyaam kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum la'allakum tattaquun, akka Rabbiin sodaattaniif jedhe. Sodaan Rabbii waan guddaadha. Kanaafuu ibaadaa guddaa kana itti qophooynee isa simachuu nu barbaachisa. Inni dursaan tawbaa dhugaa goonee isa simachuu. Diliilee qara agartee itti turre, diliilee ballee waan balleessaa turre irraa deebi'uudhaan Rabbitti as deebi'uudhaan toobachuu. Waan hunda irraa ka beeknuu fi kan beekne hunda irraa illee. Maaliif Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala maal jedha? Watuubuu ila Allaahi jamii'an ayyuha almu'minuuna la'allakum tuflihuun. Akkana nun jedha jechuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam yaa ayyuha annaas tuubuu ila Allah fa inni atuubu fi lyawmi ilayhi 100 marra jedhan hadiisa Muslim keessatti. Ani agartee karaa Rabbii yeroo 100 deebi'a jedhan, yaa ilma namaa Rabbiin agartee karaa Rabbii tawbaan karaa Rabbii deebi'a nun jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu tawbaan nu barbaachisaa ta'e jechuu ibaadaa kana keessa, ibaadaa guddaa kana simachuuf. Ammas Rabbiin kadhachuu, Rabbi akka agartee ji'a kanaan nu gahu, yoo nu gahe illee agartee waan inni jaalatu achi keessatti akka dalagachuu dandeenyu, akka raawwachuu dandeenyu, akka ibaadachuu dandeenyu Rabbiin kadhachuu. Salafni agartee ji'a 6 guutuu akka Rabbi Ramadaanaan isaan ga'u kadhataa turan. San booda ammoo yoo Ramadaana seenanii jedhan akka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala isaanirra ol fuudhu, akka Rabbi isaanirraa jaalatu kadhachuu turan. Kanaafuu isa wanni qophooynuun tokko agartee du'aa'ii godhuudhaani jechuudha. Ammas jiini kun dhufuuf kalaayuu isaatiin gammachuu argamsiisu, argisiisu, gammaduu of keessatti illee. Maaliifi ji'a agartee mu'minni jaalatu, ji'a mu'minni itti agartee gammadee isa qeebalu tokko Rabbi nurraa haa jaalatu, Rabbi nama sanillee nu haa taasisu. Maal jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala? Qul bifadlillah, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'uun jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Agartee waan Rabbi isaanii kennan fadlii Rabbiitiin gammachuu akka nu barbaachisu, gammaduu akka nu barbaachisu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nu ibsa jechuu. Ammas wanti agartee ji'a kanaaf ittiin qophooynu keessa ibraa'u dhimma min siyaamin waajib aw min asiyaami alwaajib, agartee sooma dirqamaa kanurratti hafe, sooma agartee ka akka qadaa ka Ramadaana dabree keessatti sooma cabsine, ka yoo hin soomin qara hin soomin soomnee agartee isa yoo hin deebisin, yoo hin agartee hin kafalin ta'e yookaan ammoo qadaa isaa yoo kan deebisin ta'e qadaa isaa baasu, akka Ramadaanni kun illee nutti hin deebine. Kana yoo ta'e ammoo san booda agartee kaffaaraan illee waliin dhufuu heddi jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala haqni isaa dafee deebi'uu qaba. Daddafanii dafee ofirraa baasuu barbaachisa. Agartee wanti itti Ramadaana keessa faxareen waan halaalallee haa ta'u, yookaan imala deemeeti, yookaan dhukkubsateeti, yookaan ammoo haala agartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala shari'aa keessatti hayyama isaa kenneen yoo faxaree ta'e san booda qadaa isaa dafee deebisuu isa barbaachisa mu'minni. Kanaafuu wanti itti qophooynuun tokko agartee qadaa baafnee sooma san kanurra jiru sun lubbuu teenya sooma san irraa qulqulleessinee qadaa nurratti hafisan kanaan karaa Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala deebi'uu nu barbaachisa. Agartee akka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala yoo ji'a sanillee nu gahe qalbii gammachuun qalbii guutuun akka soomuu dandeenyu jechuudha. Kanneen keessa maaliifi عن أبي سلمة قال سمعت عائشة رضي الله عنها تقول كان يكون علي الصوم من رمضان فما أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان. جدا عائشة رضي الله عنها. Aishaan radiyallahu anhaa haati manaa nabii keenya sallallahu alaihi wasallam isaan waliin baay'ee hidhaa waliin qabanii turan. Kanaafuu qadaa ofii haga sha'baanaa tursiisan. Maaliifi nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam sha'baan ji'a sha'baanaa kana baay'eessanii akka sooman waliin laallee jirra kutaa biraa keessatti. Guddinna isaa akka sooman. Wayita isaan sooman san sooma saniin shaagalaman isaanillee haati teenna Aishaan radiyallahu anhaa wa ardaahaa maal godhan? Agartee isaanillee qadaa ofii baasatan jechuudha. Garuu nu qadaa san dura baasuu nu barbaachisa. Akka qophooynee agartee sooma keenya qeeballu yoo rabbi jedhe insha Allah waliin turraa kutaa itti aanutti waliin deebi walitti deebina. هذا والله أعلم وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.